ነካውን ወዳጅ ማነካው ሙስሊም ማነካው ሀገሬ ማነካው። Kan biyya ambaa keessatti hin dhibamaa jiraadha jetteef kan biyya namaa seenetti takkaa nagaan qabu ka jette fayyaa bareedduu Rabbi si haa kennu. Ka ifan bahee riskiin hin mokkorama jettus riskii barakaa Rabbi sitti haa gadhiisu. Riskii barakaa Rabbi sitti haa gadhiisu. Jiruu barakaa, ayshii barakaa, hayaata barakaa Rabbi siif haa qoodu. Kan dhibamaa jirtu immoo fayyaa bareedduu Rabbi si haa kennu. Hedduu waan aafiyaa kun hedduu ammaatti hedduu ulfaatti. Wallaahi aafiyaa guutuu Rabbi si haa kennu. Fayyaa bareedduu Rabbi si haa kennu. Kii bareedduu qooda kee Rabbi si haa taasisu. Ka yeroo dheeraaf dhibamte har'a booda fayyaatti Rabbi siif haa jijjiiru. Ka yeroo dheeraaf nasrii eeydee dhabde nasrii bareedaan Rabbi si haa dhaqqabu. Ka furmaata waggaa dheeraaf eeydee furmaanni dhabame har'a booda furmaata kee Rabbi siif haa godhu. Ka siyoosiin sitti heddummaate laal qormaanni sitti heddummaate asiin garas gortu garas kuftee garas kufaa kanatti kufaa hogguu asii kaate asiin ammas garri kufaatii hedduun si eeggate laal qarqara kufaatii irra warri deddeemaa jirtus kufaatii san Rabbi si haa baraaru yaa. Qarqara cinqaara namni deemaa jirtu cinqaa san keessa Rabbi sin buusin. Galaana cinqaa daarii warri naanna'uu jirtu cinqaa san keessa Rabbi sin buusin. Warri hireen kee yeroo dheeraaf cinqaa taate immoo har'a booda laafinti keessa Rabbi si haa jiraachisu. Warri hireen isaa yeroo dheeraa ta'aabii taate gammachuu dhabee furmaata dhabe numa xaaraa numa taaba furmaata wayii argatuu dadhabee har'a furmaata Rabbi si haa kennu. Xaarii keessaa Rabbi si haa baasu. Taaba keessaa Rabbi si haa baasu. Warri gammachuun of hirkaa dhabe jette gammachuu Rabbi sitti haa kennu. Taaba ijoollee markaza da'awaaf du'aayii sumayyoonni markaza da'awaaf du'aayii bilaalonni as keessatti taabde galmaan Rabbi si haa gahu. Ixaan Rabbi siif haa baasu. Yaada kee galmaan Rabbi si haa gahu. Ta'aabat as keessatti taabde Khaaliq samaawaati wal ard mindaa bareedduutti si mindessee si haa gammachiisu. Ashaabal yamiiniin godhee Rabbi si haa gammachiisu. Warra ulaan firdoositti baname Rabbi si haa taasisu. Warra ulaan firdoositti baname Rabbi si haa taasisu. Fa ashaabul maymanati ma ashaabul maymana warra jedhamu sallaa. Warra mirgaa maalumatu warra mirgaa isaan godhe. Fa ashaabul mash'amati ma ashaabul mash'ama ummata Rabbi dhamaasee gara kaan isaan qabee asitti dalagaan khayriitti ulfaatee ibaadaan Rabbiitti jabaatee Rabbiif jecha waa godhuun itti ulfaatee yoo godhes Rabbummaan bira dhabamtee gara mala jalaa ta'e immoo warra bitaa gaafa isaan goranii galmeen isaanii gara bitaatiin isaanii kennamtu maalumatu warra bitaa isaan godhe boo wallaahi Rabbi nu haa baraarume guyyaa sana warra cinaa bitaa goree kitaabni isaa bitaan itti kenname salphatu Rabbi nun taasisin. Dilii keenya ka hamma dalaynee fi ka kalee dalaynee fi ka guyyaa kanarraa dalaynee hunda Rabbi nuuf haa dhiisu. Araarama isaatiin Rabbi nu haa dhaqqabu. Nasrii isaatiin Rabbi nu haa dhaqqabu. Cinqaa san keessaa Rabbi nu haa baasu. Ashaabal jannaa Rabbi nu haa godhu. Warra fooqiin jannataa qubsuma isaaf taate Rabbi nu haa godhu. Ollaa nabiyyi keenya Muhammad sallallahu alayhi wa sallama nama qubate Rabbi nu haa taasisu. Nama ollaa nabiyyi Muhammad qubate Rabbi nu haa taasisu. Nama isaan cina qubate Rabbi nu haa taasisu. Nama firdoos keessa ollaa isaanii qubate Rabbi nu haa godhu. Hamaasuu keessaa Rabbi nu haa baasu. Karaa siddiiqonni, shuhadoonni, saalihonni kaleessa irra baatee milkoofte irra Rabbi nu haa baasu. Karaa warri kaleessa irra bahanii milkaahan sana irra Rabbi nu haa baasu. Ummataas jalatti walitti qabame, ummata bakka khayriitti walitti qabame, ummata milkiin duniyaa akhiraa walitti siif qabame Rabbi sin haa godhu. Mee ustaazan as jala jirtan ol ba'a. Sagantaan sa'a kana keessa sa'aan sa'a du'aa'iiti. Warri asirra jirtanillee banadhaa maayikii keessa banadhaati. Akka ajaa'ibaatti du'aa'itti dhangalaasaa. Cinqaa yeroo si cinqamte dhibee yeroo si dhibame obboleeyyuu kiyya. Eewa ayya banadhaa lakkoofsa 5 irraa lakkoofsa 10 irraas. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Ustaaza du'aa'inaa godhamee kalee takkaa na dhukkuba. Ayyi afiyaa bareedaa Rabbi si haa kennu, Rabbi si haa fayyisu. Bakka dhibamte Rabbi si haa yaalu. Ayyee kan akka gabaasattis gadhiisu. Asirraa hundi keessanuu yaadaan muraada Rabbi si haa guutu. Bakka dhibamte isaa afiyaa guutuu Rabbi si haa kennu. Cinqamteen cinqaa keessaa Rabbi si haa baasu. Ka yaaddoo itee achi gadi yaaddoo dhaammatus wallaahi furmaata Rabbi si haa godhu. Ka cinqaan si jirus nasrii Rabbi si haa deebisu. Ustaazan as jala jirtan anaa dhufu wal baha. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadiisa Abi Hurayraan odeessan keessatti, man naffasa an mu'minin kurbatan, namni nama mu'minaa irraa cinqaa wahii irraa laaffise, cinqiin sunuu cinqii daara duniyaa irraa taate, naffasallahu anhu kurbatan min kurbi yawmil qiyaamah, cinqaa guyyaa qiyaamaa irraa taate san, cinqaa guyyaa boruu san Rabbi najaa isa baasa jedhan. Cinqamaa nama nasrii godhu, cinqamaadhaaf nama birmatu Rabbi nu haa taasisu. Waman yassara alaa mu'sirin, hafa'aa cinqamaa irratti namni laaffisee jedhe, yassarallahu fid dunyaa wal aakhirah, Rabbiin dunyaadhaa fi aakhiraa keessatti isa irratti laaffisa jedhanii bar. Waman satara musliman, nama muslimaa aybii isaa namni sattaree jedhe, awrii isaa namni sattare jedhe, satarahullahu fid dunyaa wal aakhirah, Rabbiin dunyaa fi aakhiraatti isa sattara jedhanii bar. Namni yoo aybii nama muslimaa akka isaa arge fuudhee TikTok irra bahuu, fuudhee social media irra bahuu, fuudhee miidiyaa garaa garaa irra facaasuu, saniin alatti wanni Rabbi biraa milkooftuun, wanni kadhaan kee ol sii bahuun, wanni milkiin bareedaan Rabbi bira sii dhaxxu, namni yoo wal dhibe, waanuma tokko walitti aare, kazaa wa kazaa, waanuma laal silaa waluma bira aybii xiqquma sii fuudhee yoo qilleensarra waliin ol bahe, kana keessaa bahee jira. Rasuulli Rabbii, man satara musliman satarahu Allahu fid dunyaa wal aakhirah. Duniyaa aakhiraa Rabbi isa sattara jedhanii bar. Dalagaa miidiyaa eeggadhaa. Namni as keessa teessee du'aa'ii galgalaaf ganama aamiin jettu, Rabbii kee kadhattu. Asii gad bahee namni miidiyaa irra wal gadhiisu anaaf si akka hin taane. Anaaf si akka hin taane, namni asii gadi bahee waan hadiisa dhagahee fi du'aa'ii ofii kadhate, bakka kadhatte kana, bakka dhaabbattee kadhatte kana dhaabbadhu. Rabbi si milkeessa. Rabbiin wallaahu fi awnil abdi, gargaarsa garbichaa keessatti tahaadha Rabbi jedhan. Waan garbichi gargaarsa obboleessa isaa keessatti taheen, aybii isaa sattaruu haa ta'u, cinqamnaan cinqii keessaa baasuu haa ta'u, dhibamnaan dhibee san yaaluu haa ta'u, namni nama mu'minaa cinqaa keessaa baase, cinqaa keessaa Rabbi si baasaa bara. Waman salaka xariiqan yaltamisu fiihi ilmaa, ammas namni karaa wahii ilmii barbaaduuf seene, sahhala Allahu lahu bihi xariiqan ilal janna, karaa inni ittiin gara jannataa deemu sana Rabbi isaaf laaffisa jedhan. Ammas Rasuulli Rabbi sallallahu alayhi wasallam, wamajtama'a qawmun fi baytin min buyuutillaah, bar walitti qabamee nafu ormi tokko mana Rabbii ta'e wahii keessatti walitti qabamee nafu jedhan, yatluuna kitaaba Allah, ka Qur'aana Rabbii qara'anii, yatadaarasuunahu baynahum, ka Qur'aana Rabbii walii dhageeffatanii jedhan gidduu isaaniitti, illaa nazalat alayhimul sakiina, xumaaninaan Rabbi biraa isaanitti buutu malee naftu jedhan. Nuhii mana kana keessa walitti qabamee jiru jedhan, warra maleekaan xumaaninaan isaan irratti buute Rabbi nu haa taasisu. Warra xumaaninaan qalbii isaanii irratti buute Rabbi nu haa taasisu. Ni raftan moo ni jirtan? Warri rafe, warri jirtan aamiin. Warri rafe sutuma aamiin jedhu, aamiin jedhaa warri jirtan. Awwa wallaahi Rabbiin isin haa sattaru. Kukkufinaa gaa warri gubbaa gadi jirtan. Akkana qofaa miti bar, Rasuulli Rabbii sallallahu alayhi wasallam xumaaninaan isaan irratti buutu malee naftu jedhe. Wa ghashiyatuhumur rahma, rahmannillee isaan haguugdu malee naftu jedhe ammas. San qofaare, wa haffatuhumul malaa'ika, maleekaan isaan marsiti jedhee bar. Isaan naannoyti jedhee bar. Wa dhakarahumullahu fi man indah, Rabbi isaan dubbisu malee nafu ammas. Eenyutti isaan dubbata jennaan, nama isa bira jirutti. Maleekota qaqqaalii bira jira. Maleekota kabajamootu isa bira jira. Jara kanatti dubbata maal? Gabriyyan akkanaan lafa kanarraa qaba. Garbiyyan akkanaan asirraa dachii kanarraa qaba jechuuyi. Nama isa bira jiru sanatti dubbata jedha Rabbal Aalamiin. Ahii, waman baxxa'a bihi amalu, namni immoo dalagaan isaa jalaa badde, khayriin inni duniyaa irratti dalage jalaa badde, lam yusri' bihi nasabu, gosti isaan san lamtichi dabarsuu hin dandeessu jedha. Gosti isan tarkaanfachiiftu jedha. Qabaatee tarkaanfatuu waan danda'u jedha. Wanni inni ittiin cehu maali? Ajaa'iba Rabbiiti. Dalagaa khayriitiin ceha ilmi namaa. Dalagaa khayriitiin tarkaanfata ilmi namaa. Khayrii qabuun tarkaanfata ilmi namaa. Khayrii addunyaa irratti fudhatee kiisha kaa'atee deemeen Rabbi biratti milkiin isaaf godhama. Akkasii obboleeyyuu kiyya warri assalaa, muraada Rabbi nu haa gahu. Yaadaa fi muraada Rabbi nu haa guutu. Warri du'aayii as deddeeffataa as deeffachuu bakkillee isin hanqatti hunda Rabbi muraada isin haa guutu. Galmee abraarotaa keessatti har'a Rabbi nu haa galmeessu. Ijoollee keenya warra kanamaa fi galgalli jaraa boqonnaan jaraas taate boqonnaan jaraa gaafa daara duniyaarraa deeman jannatal firdoosin keessatti Rabbi haa taasisu. Jannatal firdoosin keessatti Rabbi haa taasisu. Haalli jaraa warra daara duniyaarraa deeme hunda akhiraa warra jiru qabrii Rabbitti haa bal'isu. Warra daara duniyaarra jiru immoo isaanumaa wajjin umrii jaraa keessa barakaa Rabbi haa kaa'u. Warra daara duniyaarra jiran umrii isaanii keessa barakaa Rabbi haa kaa'u. Warri haadhi ganda qabrii jirtu haadha keetii rahmata Rabbi haa godhu. Ija rahmataatiin amma Rabbi haa ilaalu. Warri abbaan kee, ahliin kee, obboleessi namni ati jaallattu guutuun ganda qabrii deemee jiru hundatti qabrii isaanii Rabbi haa bal'isu. Sa'a kanarraa qabriin isaanii yoo dukkanooytee jiraatte ifatti Rabbi haa jijjiiru. Warra umriin haadha abbaa maatii daara duniyaarra jirus Rabbi haa dheeressu. Umrii isaanii Rabbi nu haa dheeressu. Walumaan umrii Rabbi nu haa tossu. Warra daara duniyaarra jiraate hanga jiraate keessatti khayrii lafa kaa'atee deemu Rabbi nu haa godhu. Warra khayriin umrii dheeratu Rabbi nu haa godhu. Warra waan hamaan umriin isaa dheeratu Rabbi nu hin taasisin. Warra khayriidhaan umrii dheeratu Rabbi nu haa godhu. Ijoollee gubbaa kanaa himachuu jiran, yaada himachuu jiran, haajaa himachuu jiran, na dhukkuba jechuu jiran hunda keessan aafiyaa gaarii Rabbi isinii haa kennu. Kun dhibee garaa garaa, kun dhibee garaa garaa jedhu. Haa maaliif zamana gara dhumaa kanarraan Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam dhuma garaa garaa kanaa fi amrii rizqii kana itti baay'isee itti ulfaachuu kana Rabbi gadi dhiisa jedhanii bara mallattoo qiyaamaa mallattoo zamana boodaa kana keessa dhufurraa dhibee garaa garaa dhibee ati takkaa waan kana tahee hin dhageenye waan akkanaan nama qabee hin dhageenye dhibeen garaa garaa baay'atuun musiibaan garaa garaa hammaatuun akhira zamanaa kana keessa gaa waanuma kaleessa himamtee tare kana hunda maaliin keessa taran maaliin keessa dabarfatan wanni keessa dabarfatanii Rabbii ofiitti deebi'uudhaan Khaaliqatti deebi'anii dhiifama Rabbirra barbaaduudhaan Khaaliqatti deebi'anii nasrii Rabbirra barbaaduudhaan kana hunda jalaayyuu baraarama Rabbi nu haa baraaru. Dhibee hamaa Rabbi nutti hin dhiisin. Dhibee silaanuu nama mu'minaa muslimaa irraa hin barbaadamne hunda Rabbi nutti hin dhiisini. Khayrii walitti nu qabe sharrii nurraa haa qabu. Dhibee fayyamuun isaa hin yaadamne, dhibee namni irraa hin baraaramne, dhibee namni irraa hin fayyine, dhibee namni dhibamee dhibamuun isaa sunuu dhibee tahee taa'u dhibee akkanaa jiraa bar dhibee hamaa Rabbi nu haa baraaru. Dhibee jajjabaa Rabbi nurra hin kaa'in. Balaa ciccimaa Rabbi nurra hin kaa'in. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. السلام عليكم ورحمة الله. أنا banadhu du'aa illee godhi namatti illee ol yaamti kan urjii dubbadhu zeena bal'aa illee harka babbaatu jirti. Sirraa fuudhee. Assalamu alaikum warahmatullahi. Mee xiqqoo shaashaa godhi warra rakkoo kana dammeessuudha. Taazan jala kana jiran illee ol baasi. Maakiin gama kee akka Rabbi sitti haa qabu. Kan irraa diigamee cinqamaa yaaddaa dhamaasuu keetii wajjiniin isatti cinqamte isa dhibamaa gar tokkeen dalaytee bakka tokko laale kun nyaataa dalaytee kun akkasitti beelaa ka dalaydee achi booda dhabuun hiree tahee sirraa fuudhame. Bakka barakaa hunda keeti Rabbi isin haa kennu. Bakka barakaati Rabbi isin iddoo isin haa buusu. Iddoo Rabbi isin haa buusu. Ka ganaa yaaddaa jirtu immoo Rabbi irraa siif haa qabu. Ka ganaa yaadda'uutti jirtu Rabbi irraa siif haa qabu. Annaan banadhu badallee kenne. Assalaamu alaikum. Jazakumullahu khairan wa ahsana jazaa. Sheekni ustaazni keenya gaa maashaallah wallahi dubbii waan hambifne hedduu takka dubbatee hedduu takka du'aa illee godhee Rabbi nu haa qeebalu. Jazakumullahu khairan wa ahsana jazaa. Egaa rakkoon ijoollee keenya rakkoo keenya wanti isaan tuqeessa akkuma wanti isaan tuqeessa akkuma waan nu tuqeeti. Akkasuma wallahi isaan sanillee kulli isaan nama yaada muraasa nama yaadatti jiru hunda himate hunda akkasitti kulli Rabbiin isaaniif haa guutu. Egaa akka isaan yaada muraasa isaanii akka isaan fudhaniif akka isaan yaada qalbii fata qaban hunda Rabbi haa ta'uufi akkasitti wallahi Rabbiin haasina isaanii Rabbi gataa godhu haasinni isaanii gadi haasinni isaanii gadi haasinni isaanii gadi milkiin isaanii oli haasida isaanii Rabbi dhabamaa godhu. Egaa zawja lameen waan isaan jidduu deemee egaa adda muruu barbaadu Rabbiin wallahi Rabbiin Rabbi irraa haa qabu. Haasidan isaanii Rabbi cilee buute Rabbi ibsaan buute Rabbi haa taasisu. Eegaa kulli isaanii kan yaada himatee fi kan hin himatin jidduu isaan fedha Rabbi haa ta'u. Hamtuu Rabbi irraa haa fageessu, gaarii Rabbi isaanitti haa meeysu. Akkasuma haasida isaanii wallaahi Rabbii ni danda'a. Ijji haasidaa haa hin argin. Ijji nama isaan hasaduu isaan hin argin. Namni isaan jibbu biyyaa fi achittis ta'e Rabbiin isaanii waliin garsiise. Ijoolleen teenya tun wallaahi billaahi achittis eegaa akkuma ustaazni reemuun tana jee eegaa ala kushiinaa arabaa keessattis yeroo kan hin qabne as gubbaa irratti illee kunoo eegaa yeroo takka illee hin bu'an bakka du'aa itti bakka qura'aanaa kunoo jiranii maashaa Allah akkanumatti Rabbi walitti akkanuma Rabbi haaluma kanarratti Rabbi haa jabeessu. Eegaa waan biraatti mokoramuu eegaa akkanuma kunoo haruma kheyrii kana muciyyoo takkaatu kunoo ammallee muciyyoon takka illee kunoo achi kunoo duute ni irreeffadhe guyyaa kana. Anamma ilaa maleen oo'uutu jira beekte muciyyoon takka illee kunoo amma Saawudii Arabiyaadha achi daleeti isin kara warra wantaa kana akkasitti kunoo duutee jira. Mee atillee ustaaz du'aayii naa godhi muciyyoo saniif. Muciyyoo saniif du'aayii naa godhi. Akkasitti isillee kunoo osuma achi daleetu akkasitti kunoo duute illee Rabbi naa godhu. Warra fuullee Rabbi haa warra achi jirullee Rabbi haa eegu. Ijoollee teenya hunda warra achi jira Rabbi nu haa tiisu. Yoonii fi takki ilaal nama isaa miidhullee warri achi jiranillee Araboonni Musliimni akka qaama tokkooti beekte nama isaa miidhullee Rabbi irraa haa eegu. Nama eegaa isaa armaan warruma Arabaa saniiti fi ijoollee teenya taachiin daleebsan wal qabattee akka qaama tokkootti wal jaalatanii kan isaan hin miine kan isaan guddan akkuma ilmoo yookaan ija ilmoo isaaniitiin ilaalanii nama laaluun Rabbi nu haa taasisu. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Tokkoo kullee isaanii kan jiru hunda Rabbi nurraa rakkisin. Haajaa isaanii Rabbi dhibbaa dhibba Rabbi nu haa guutu. Akkasitti yaada muraad isaanii Rabbi nu haa guutu. Hamtuu Rabbi irraa haa qabu. Eega haasida namaa xiqqaa guddaa dhiiraa dhalaa sakiiruu walaa kabiiruun kan biyya jirus reefu obboleen teenya takka akkasitti ni himatte sanillee Rabbiin shimirraa godhu haasida isaanii Rabbiin Rabbi dhabama irraa haa taasisu Rabbiin dandayaadha Rabbiin Rabbi irraa haa dhorku. Rabbana aatinaa fid dunyaa hasanatan wa fil aakhirati hasanatan wa qinaa adhaban nar. Kulli isaanii hamtuu waan jaama qabee Rabbiin ni danda'a. Rabbi irraa shim Rabbi irraa haa godhu Rabbi irraa haa miisu. Eegaa Rabbiin ni danda'a hamtuu waan jaama eegaa zulmii haasida inuutu zaman ammaa kana akka reefu mucayyoon sun dubbattee dubbisan irraa fudhaa namni amma zaman ammaa kana namni seera walii yaadu malee haasidummaa walii yaadu malee anama ni argee namni haasidummaa walii yaadu malee seera walitti uumu malee wal jibbuu malee jaalalati wallaahi inuma ni dhabamte jechuudha. Amma jaalalati ni dhabamte akkasi wallaahi billaa isaan hunda Rabbiin of haa tiisu ammoo nama nama haasidummaa nama waan hin taane nama miidhuuf nama jaatu san nuti Rabbitti ol kenna san Rabbiin qajeeluu yoo dide qajeeluu baatu baannaan Rabbitti ol kenna Rabbiin isaan akka afaan Rabbi haa godhu immoo nuti ijoollee teenya keessaafuu ergamaan keenya nagayaa fi rahmaan irratti haa jiraatu sallallahu alaihi wasallam. Amaanaa jeequte keessaafuu dubartiin amaanaa nu kenneeti qote akkasuma nama isaan tuttuqulleen Rabbiin Rabbi irraa haa eegu isaanillee Rabbi nu haa tiisu. Rabbana atinaa fid dunyaa hasanatan wa fil aakhirati hasanatan wa qinaa adhaban nar. Achittillee biyya namaa keessattillee Rabbi nu haa tiisu akkasuma qabeenya isaanii tan jaarsa qabdullee tan heerumnillee ammoo tan jaarsa qabdu jaarsa isii yoonii fi nagayaan jiraatan nagayaan akkamatti nagayuma sana keessatti Rabbiin waliin akkamatti haa fuusisu. Immoo ta jaarsiitii fi akkasitti ilmoo isii wajjin isii jidduu namni adda baafna jee jidduu deemu. Nama sana immoo namuma sanuu gardama Rabbi haa godhan nuti yoo. Kanama san isaa nama sana Rabbiin cilee bishaan buute Rabbi haa taasisu ammoo tan hin heerumin zawjii yookaan jaarsa gaarii Rabbi haa kennuufi jaarsa gaarii Rabbi haa kennuufi. Hiree bareedduu hiree isaanii Rabbi nu haa tolchu. Tan hiree keessa jiran hiree illee akkasumatti Rabbi itti nu haa tolchu. Akkasitti jiruu bareedduu eegaa biyya isaanii fi biyya isaaniitiif biyya namaa sanatti illee akkasuma Rabbi itti nu haa tolchu. Rabbi itti nu haa bal'isu. Wallaahi billaahi bikka hundattuu akkasitti nama akka biyya ofii jiraatutti akkasitti jiraatu Rabbi nu haa taasisu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Akkasitti wallaahi Rabbiin du'aa'ee waa hambifne, du'aa'ee dheereessine, du'aa'ee waa hambifne, ustaazni keenyallee nuuf godhe. Egaa wallaahi billaahi nuti akka qaama tokkootiin waliif yaadna. Akkasii ammallee as gubbaa irratti illee akkuma walii goone kanatti, akkuma walii goonee dabarsine kanatti, ustaazni keenyallee nu godhe. Amma isatti kan ammanis niin salaata, ustaazni keenya nu haa godhu. Asumatti hin dhaaba. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustaaza godhi gaa masoo niin deebi'a. Tolfadheetiin ijaara tol beekee taa'u jiru godhi, masoo siin deebi'a. Ustaazi. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، ما شاء الله. Maa calliftan jecha usta raqama 5 irra jiran du'aayii godha. ورحمة الله وبركاته. Akkam nagaa fayyaa jirtu? Nagaa alhamdulillah rabbil alamin. Ustaazii raqama tokkorra jirtan mee dabaree simtu kennaa jira miti inshallah barakallahu fiikum. Lakkoofsa 5 irra namni jiran maayikii isaaniitti itti banaa jira bira. Inshallah dooma isinii godhe hin dallumne. Baay'ee maashaallah dabareedhaan deemaa jiran waan ta'eef sanumaa fi afuun. Inshallah yaa. بسم الله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Akkana wallah bilayyan keenya Rabbi isin haa milkeessu, muraada keessan hunda Rabbi isin haa guutu, warra baratee barsiise Rabbi isin haa godhu. Eega haasdaastee Rabbi isin irra haa qabu, ija hamtu Rabbi isin irra haa qabu, xiqqaa guddaan isin haa jaalatu, shittoo isaa isinitti haa facaasu. Inshaallah wallaahi warra baratee bakka bu'u Rabbi isin haa godhu, galmaa Rabbi isin haa godhu. Inshaallah wallaahi diinii diinaa Rabbi isin haa milkeessu, warra baratee barsiise Rabbi isin haa godhu, muraada keessan Rabbi isin haa guutu. Yaa wallahi warra wal qabee tokko wajjin Rabbi isin haa godhu. Egaa du'aa'ii ustaazonni isinii godhu jiru hunda Rabbi isin haa qeebalu. Egaa wallahi warra baratee barsiise Rabbi isin haa taasisu, umrii barakaa qabdu, rizqii barakaa qabdu Rabbi isin haa milkeessu. Allah وتعاونوا على البر والتقوى jedhee toltola wal gargaara jedhamu kan alayhi salaatu wassalaam warra toltola wal gargaara sodaa Rabbi wal gargaara keessa biyya akhiratti milkaa Rabbi isin haa taasisu. Egaa guyyaa aduun gad dhiyaattu sin jalaa Rabbi najaa isin haa baasu. Egaa walla akka Aishaatti, akka Khadijaa Rabbi isin haa taasisu. Egaa dandeettii isaati wallahi ol isin haa fuudhu. Wallahi dhabaatti Rabbi isin haa qabu. Inshallah sagaleen tiyya isin kee jiraattan wallahi duratti jala tan isin hardhe Rabbi isin haa qeebalu. Inshallah wallahi du'ama goone jenne ol baane wallahi takkalmaa muraada isin haa guutu. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إني أسألك بأني أشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yaa jalaan dhaga'ama. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. والله آمين آمين. دعائي كيسني ربين سن الراحة قبل أستاذنا، ربين سن اللي يادا مراد كيسة سني فقوتو اندوم نموت دعائي فدي دعائي تناس كيسة تاني دعائي ولي قد آرولي كان آمين جد اللي كان قد آرولي نما.